Ayyee. Akkasii. Yaa daawwattoota keenya kunoo alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yuusuf illeen dhaabbuniin fida. Yuusuf fayyee jiraachuudha kunoo garuu siiriin irraan dhumanne ammaan tanaan dawaa fidee dhufe kanaan dawaa kana daakee fi jechuudha. Akkasitti sammuurraa fi onneerra keenyee. Ee dawaa akkasii taanaan bar walii gallaa bar. Eh. Dawaa taanaan walii gallaa bar adeemsa biraa irratti Laa walii laa galle laa malee. sanii miti lakki. Eh. Kana Dawaa duraan kana. fayyisuu turte liinaan. Dawaa taanaan walii gal. Khayriyaan itti fayyu turte laa siirii miti lakki. Siirii irratti walii Abdallaa galle. Yusuf kanaan fayyisee gaaratti ture. Lila bishaan irra buusi. Yaani gaasilaan waan akka mooyyee fa'aa harkaa qabaanne waan buna fa'aa itti tumamu san. Dandeettee fiddaara Sangaa yaadna dandeen ilma qabdaa. fiduuti. Dhaguma kanarratti hin Lila daanaaf jeetiin. lila lila irra buusifti. Dhaabbayyee dawarra buusna kanaa miti. Kuni dawaa eeywaa san fidi kaa as kenni ciqeessa. Jettaa fuudhi jarra buusiif dawaa Yalla xiqqoo. yee dhaabbu. Keessa keessa jirti. Liinaa fuudhi. Dhaabbu Faayoo jedha liinaan. faayoo miti dhaabbu dhaabbu. Wayi faayoo miti Yusuf faayoo miti. Faayoo miti keeriyyaadha. Keeriyyaa baleetti keessa Yesuuf. Achuma keessaa fuudhee liinaan. Siirii isheetu keessa Faayoo jira. miti Yusuf faayoo miti. Siirii isheen itti gootis akkas godhaara. Jajjabaadhaa irra rabbi yoo rabbi nu baasee ni baana as keessaa. Eeywa. Yoo rabbi waraana jalaa nutti hin fidin. Asitti immoo nu qabattee jennaan bakka tokkotti nu dararti. Rabbi nu haa eegu malee. Mataan si ho'uu dhiisee. Mataan reefu na dhukkubu maal ta'e onni nagaa na tare. Liinaan dawaa si godhee bari. Dawaa sii dhufee ka'eera. Maali? Linaan dawaa sii fidee ka'e. Waa kun Sitti dhaggeeffatee. Fayyina Maasha sirraa Allah, jee. maasha Allah fayyeera. Alhamdulillah rabbil alamin. Nu fayyeera. Kanuma siiriin jiraa sana. Lapheen koo nagaatti na taate fayyaara taate jedha bara. Eeywa. Rabbi nu fayyiseera. Beelaan na jira. Beelaa. Beelaan na jira. Nyaata fideetiin Abshir jira. nyaanni dhufeera abshirii Nyaata nyaata. fideetiin jira. Achi baanaa kaanu noyyee. Nyaatas. Nyaatas. Maaligaa? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Salaamtaan teenya tanoonni rakaate bakka jirtan maratti isin haadha qabdu isin jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma gaara keessa dhufneen jirra amma amma. Eh? Magga seerarraa dubaree baasa. Hmm. Sulaayimaan illee ilaal. Hmm. Abdallaan qabee lafarra sharreesse. Wallaahi. Akkatti huccuu isaa lachuutu xureessee xureessee dhukkee qaba. Abdallaa tokkos godhe. Naafi isaa dhaabbadhu akkasi daawwattoota keenya jarrilleen qoonqoon nyaanne amma kaanee eegee isaan kutan kutanii mi mubaarak faayoof Abdallaan. Khalaas kainun nyaata kana fuuneeti Abdallaa Abdallaan faan Akkatti qabee Yuusuf faanii qixaaxanii. isaan fuudhoo Dhaabbo. nyaata. Deemneeti. Laa harka deemiin. Gisee isaan dhufan. Haayoo fi Abdallaa yoo agarte irra facaasta. Daawwattoota keenya amma isaan deemanii jiran nuti illee ol baanee kaanee gaara kana keessa deddeemne laaliyaa Yuusuf faa barbaanna. Ni jiranii? Kottaa yeena. Kabajamtoota daawwattoota keenya deemnee jirra inshaa Allah. Kottu mamee na dura deemsi qabaatiin ol baana asiin ol bahi kottu. Kottu asiin ol bahi. Deemneeti. Egaa barbaannee Yuusuf keenyaa fi maashaa Allah dandeessa. Yuusufii fi Khayriyaa barbaanneeti qabnee deebina. Qabannee mana gallaani Abdallaa fi Faayoollee qabnee tumnee ajjeesna gaara kana keessatti. Kottu asin achi baanaame. Silaa karaan nagayaan jiru. Gaaruma kana keessa yaala. Laa ilaaha illallah. Maali boo laftummaan akkanaati. Kanummaan namni keessumaan galle. Keessa yaana yaana bakkuma isaan jiran hin agarre. Eeggadhu. Deem suutatti achi bahi. Yaa Allah. Akka oma taana dhiiroo ta'e. Eessuma jira yaa Rabbii kiyya. Yoo lal'idee kana. Yoon kana caalaa lallabellee. Abdallaa fi Faayoo nu dhufanii booddee. Eessuma keessa jira yaa Rabbi eessuma keessa jira. Maaltu keessaa bu'e? Bishaan hin darbin. Way. Suuta gabbuy. Yaa Allah, ilmaan hojii qixaaxa biraa mana seenee akka oma guyyaan qabdu. Maaliin godha gaa dirqama as keessa na oofaa Yuusuf sababa ilmaan kiyya as keessa qixaaxamu jira. Eessa jiran dhiiroo yaa Khaalida? Karam yaana dhiiro. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya. Tolaaluu Mee Yusuf. suuta laali. Namaatu asii wacu jira. Garuu nama taate hin beeknu. Meeshaa fi Yusuf beebeeru. Eenyufaa itti boo? Ateeroo fi Suleeman hin jiruumi? ateeroo Hiriyaa fi faana fakkaatti Hiriyaa fi Wayyaa mubaarak. Telefoonaan as keessa faayaa qaba. Dhaab dhaab dhaab. Otu otu hin argine. Suutaan kufini. Suutaan kufin. Maal ta'e? Fayyaa. Maal ta'e? Mee waan nyaa- waan nyaatu faa fiddanii deemna. Waa hunda fideetiin jira. Eh? Yusuf? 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 Yusuf. Yusuf. Yusuf ka iliinaa dhufe yaar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ya Rabbi ya Mubarak. Mubaaraki Yusuf? akkami? Fayyeen manni silaa taate? Mubarak jee Mubarak yaa. Rabbil Alamin ya Rabbi. Jarri wayii isinitti deebi'an akkamitti ani isin barbaadu godoo kana keessa San yala baasee bar. Bakka itti fayyise san baasee ayi fidee bal'ina. Ana jechuun Dura akkanuma gara lammataan nama hawwu jira. Adii waan Garaan mataa hunda Gallee manatti itti Gadhiis ma qonna irraa jiru gadhiis ma hosi. Ni akkisee. Maal ta'e? Bishaan quraana kana dhugee nan haqiisee. Bishaan quraanaa dhugee kunoo waan akkasitti adii kana dachaasee Keessa yaa'ee yaa'ee. Mee wallahi ji. Wallahi. Kala siriin isaanii keessaa dhumatti alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbii biyya. Garaan mataa na gubaadha amma garaan na gubaadha. Mana Garaa mataa nama hawwa. mana galchineeti inni viidiyoo irratti hin galchu jiraame san harkinaan hin dhufee barsilaanii. Hin galu jechuu jira bara sanii risaalaa si barreessu daddafee. Egaa risaalaa ta'e agarraan Hin galuu dhee asitti gammadeetumaan dhufee. wayifaan arge jedhee mataa namaan arge jedhee. Fayyee xiqqoo ilkee hiitooye malee. Naanii na. Fayyida isinis alhamdulillahi rabbil alamin. An eda agarraan eda wayiin bule wallahi laazim. Fayyee baal. Fayyitee. Baga Rabbi si fayyise. Alamin wallahi laazim. Bari mataa namaan arge jedhee asii nu harkaa bahuudhaaf ati hafuura nu kutee Anaa wallaan ajjeesee arge. Simoo nama biraa Abdallaa faan arginu jedhee asii nu harkaa fiigee Laa anumaa achi as dhufe isaan hin jirani. dirqamaan qabnee taa'aa jirra bara as keessatti. Mee wallahi. Wal haga aduun dhi'uu yoo aduun dhiinaan as keessaa baasne malee karaatti ammoo nutti dhufanii ammas immoo summii jaraa nutti godhu jenneeti of sodaanne. Hai. Khalaas kaanu naa gallu. Eh? Haa gallu nu kaasa. Khayriya. Ati dawaa hunda sirriitti itti goota. An eda qofatti kun eeballi na mataa hawwisan. Kan inni itti siin agijjee kan mataa san itti nayitee eda. Eda naqee xiqqishoo. Hayyee dawaa tokko fideetiin dhufe. Rabbi haa fayyisu hoo. Isa laji dabala. Ee. Marga ishee san. Dawaa biraa jira? Ee kan Ee, biraatiin faayidaa fidee dhufe. Kana keessa Kakaa san fidde. as keessa jira? Hayyeetumi kana kana Kana. keessatti godha. Dhagaarra cafeeyneeti. Ee. Dhagaarra ittiin cafaqaa. Mama mucaa tokko jira. Jadaappo. Kana laat kana sammuu hawwisanii itti godhi jettee biyyi. Dhakaa irratti maalirratti tumtaa firee? Diina. Dhagamarratti. Sana lafa kaa'i kanaan irratti rukutiif Ee. asumatti Akkanatti godhu naamu. Irra buusisan sammuurra xiqqoo. kanaan irratti rukutiif kanaan irratti rukutiif amma rabbi nu baaseera amma yoo rabbi jedhani baana. Yusuf kai waan sammuuti. Garuu immoo waraanni jaratti bakka itti dhufe Galina. Kana guutuu Kana guutuutti na hidhaa. Asitti nu qabi. Kalaas ayyee. Miikaa keessa deebisee odoo kana. Mee Miikaa san keessa kaan. kanaaf kaannuure. Miikaa keessa kaan. Nyaatallee finfinnee dhufe. Ayyee. Akkasii. Yaa daawwattoota keenya kunnoo alhamdulillahi rabbil alamin. Yuusuf illee dhaabbuniin fida. Yuusuf fayyee jiraachuudha kunnoo garuu siiriin irraan dhumanne ammaan tanaan dawaa fidee dhufe kanaan dawaa kana daakee fi jechuudha. Akkasitti sammuurraa fi onneerra keenyee. Ee dawaa akkasii taanaan bar walii Eh. gallaa bar. Eh. Dawaa taanaan walii gallaa bar adeemsa biraa irratti Laa walii laa laa galle malee. sanii miti lakki. Eh. Kana Dawaa kana. duraan Eh, Dawaa taanaan walii gal. Khayriyaan itti fayyu turte laa siirii miti. Siirii irratti waliin Abdallaa galu. Yusuf kanaan fayyisee gaaratti tura. Lila bishaan irra buusi. Yaani gaasilaan waan akka mooyyee fa'aa harkaa qabaanne waan buna fa'aa itti tumamu san. Dandeettee fiddaara yaadna ilma Dandeen qabdaa. fiduuti. Dhaguma kanarratti hin Lila daakuu lila lila irra buusifti. Daakoo dawaa irra buusna kanaa miti. Kuni dawaa eeyyuu san kini kaa as kenni jechuudha. Seetaa fuudhi irra buusiif Yaa dawaa. saayee daakuu. Keessa keessa jiru. Liinaa fuudhu. Daakuu Faayoo jedha liinaa. faayoo miti daakuu daakuu. Wayi faayoo miti Yusuf faayoo miti. Faayoo miti keeriyyaadha. Keeriyyaa bareetti gadi Yusuf. Achuma keessaa fuudhee liinaa. Siirii iseetu keessa Faayoo jira. miti Yusuf faayoo miti. Siirii isheen itti gootit akkas godhaara. Jajjabaadha har'a rabbi yoo rabbi nu baatee ni baana as keessaa. Eeyyuu. Yoo rabbi waraana jalaa nutti hin fidin. Asitti immoo nu qabattee jennaan bakka tokkotti nu dararti. Rabbi nu haa eegu malee. As keessatti immoo dhuftee nu qabatin jedhatti. Nun qabatte. Yusuf mubarak jedha isaanillee. Yusuf faayoo miti gattaa haati muddamanii. Liinaa maa kana jedha Faayoon as hin jirtu faayoon. Dawaa kanaati. Ee dawaa kana nutti godhaa jiru mas. Fidi fidi gara gorsa sanas kan jedhu. Tarii nutti dhufaatti jedhatti. Garri moo agarreen nutu dhofannee barra amma godaa baane. Isa ku jiran saa. Eeyyuu. Barbaadaa jiran. Siif Abdallaa harkaatiin Hayyee. akkasi godaa baane. Sattafaanii yaana. Jabaadhaa as keessa akka baanu taanaaf. Jabaadhu dawaa kana jabaatee tuuni nuu deeme amma aduun dhi'uu ga'eera. Nana jeeftoyyee. Jabaannee as keessa baasne. Osoo hin jiruun ajjeeftu keeriyaa. Simbira goota. Osoo hin jiruun ajjeeftu. Keeriyyaan hin duutu. Osoo hin jiruun ajjeeftu. Hin duutu hin duutu keeriyyaan abshir. Osoo hin jiruun Sodaate. ajjeeftu keeriyaa. Osoo hin jiruun ajjeeftu keeriyaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Yoo rabbi nu baate gaarra as keessaa ni baana inshaallah. Yaa rabbi nu gargaari. Yaa rabbi nu gargaari. Yaa rabbi nu jabeessi. Onnarra goota. Garaa keessa nu gubaara dhaba. Eeyyuu. Mataa garaa nu gubaa ho'aa jira jedha. Uummanni koo booda kalaasa. Eh? Irraa kutte Eh. kaanaan kalaas. Yaa rabbi nu fayyisi yaa rabbi yaa Allah. Yaa fayyisi. Yaa rabbi suma ishas keessatti gubataa irra yaa rabbi. Osoo manneen hin dhufne nuti hin dhufne kayyaa duraan nu dhohisa. Hayyee amma reefu tanaa. Amma deemuu kaanee irratti xiqqoo ishee lafti lafti nuuf dukkanootu xiqqoo. Reefu amma goda keessaa baane isaan duraa kunnaan. Akkas jechuudha kunnoo kabajamtoota daawwattoota keenya alhamdulillahi rabbil aalamiinii galanni kan saati galanni kan rabbiiti jechuudha kunnoo nuti har'aan tana gammannee wallaahi an gammachuu inni fayyuu caalaa isaan wal arguun kiyya kunu hedduu hedduu takka na gammachiisaa fayyuu isaatiif eda gammadaa buleetiin akka dhaabbachaa bulee jechuudha ilmaanii wajjin ammallee deebi'ee ka'ee manaa dhufee kunnoo asii wal agareeni akkuma agartan kanaa kunnoo dawaa fidee dhufee jechuudha kunnoo dawaa fidee daakee jechuudha mataa fi onnee dibee ammaan tanaaf ni fayyaa xiqqoo booda waa hundi ni qulqullaawaa jechuudha Yusuf waa hunda fayyeeti irraa qulqullooyte as keessaan ni gallaa jechuudha inshaallah du'aayin teessan hedduu nu fayyaddee jirti du'aayin teessaniin nu bira dhaabbadhaa rabbii gaditti isinii du'aayii teessaniin daawwattoota keenya warri nu bira dhaabbachuu jiru jechuudha kunnaa Yusuf alhamdulillahi rabbil aalamiin daqiiqaa muraasa booda fayyee fi nuu ka'ee akka nama duraanuu wal bira jirrutti haa nu wajjin haasawaa jechuu daawwattoota kiyya laalaadhaan sin jaa inshaallah. Egaa akkuma beekamu hordoftoota keenya alhamdulillah kunoo sadarkaa kanarra geenyeerra yeroo ammaa kanatti liinaan illee kunoo dawaa addaatiin nu dhaqqabdeerti. Haga duraa egaa akkuma beekamu jechuudha bishaan qofa jechuudha kunoo bishaanuma qofa fayyadamnee Yusufitti obaasnee haga tokko jechuudha tasgabbeessinee asitti jechuudha bishaan garaa duwwaatti dhugee waan baay'ee ta'aa ture. Egaa alhamdulillah liinaadhaan illee galatoomi ulfaadhu jennaan isinis akka nuuf galatoomfattan abdii qabna. Yeroo ammaa kanatti kunoo nu harkatti jechuudha lallaafee Yusuf dawaa godhatee nu harkatti lallaafee kunoo ciisaa jira. Amma booda yoo irraa caamee jedhe immoo as keessa ba'uuf jenna yoo rabbi jedhe laftis dhiyaa jira inshaallah. Jarattiin osoo asiin nun argin gara magaalaatti gadi siqannee inshaallah yaa mana yaalaatiin keenya jennee abdii qabna. Yusuf Maal Yusuf? maal? Maal taate? Maal? Yusuf Maal taate? maal taate? Foon amma keeriyaa hin qabne. Eessatti? Amma tanoo. Ilaa nu barbaadaa nu jala jirti jalatti. Faayoo miti. Siirii irraa hiika. Siirii isheetti irraa hiikkate. Liinaa dhufe malee faayoo miti yaa Yuusuf. Hin ajjeesan aan jechuutti hin jirtu. Liinaa Mubaarakiin dhufe malee. Dhufee bar. Liinaa Mubaarakiin dhufe malee barri faayoo miti. Rabbi nutti hin fidin abboo ishee. Yuusuf Isheen bineensa. fayyitee? Akkami xiqqoo Yuusuf? Amma keeriyaa qabdee bar liinaan kee. Kunoo isuma jira Garaan bara si- hin qabne. Garaan si gubbuu dhiisee? Hin ajjeesan aan jette amma na dhufte. Kottee jirti boonji. Siirii isheetii bar. Siirii isheeti, siirii isheeti. Siirii isheeti sirraa hiikkate inshaallah maqaa Rabbiitiin. Ammas maqaa Rabbii malee nu homaayyuu hin gargaartifannu. Maqaa Rabbii malee, Qur'aana Rabbii malee nuti homaayyuu gargaarsa hin godhannu. Alhamdulillah dhiisi ammaan tana yaaboo. Alhamdulillah ergas geenye immoo maal jennu kun inshaallah Rabbiin asiin nu ga'eera ba'uuf jenna yoo Rabbi jedhee. Rabbiin gaa erga asiin nu ga'ee nu gatu. Yusuf mataan si ho'uu dhiisee. Mataan reef na dhukkubu maal ta'e onni hin dhagana ta'a. Liinaan dawaa si godhe bar Yuusuf. Dawaa sii dhufee ka'eera. Maali? Linaa dawaa sii fidee ka'e. Waa Sitti dhaggeeffatee? Fayyitee Maasha sirraa Allah, lashjee. maasha Allah fayyeera. Alhamdulillah rabbil Alhamdulillah rabbil aalamiin. Nu fayyeera. Kanuma siiriin jiraa sana. Lapheen kun nagaatti na taate fayyaa na taate jedha bara. Aywa. Rabbi nu fayyiseera. Beeraan na jira. Beelaan. Beeraan na jira. Nyaata fideetiin Abshir jira. nyaanni dhufeera abshir hin Nyaata nyaata. fideetiin jira. Achi baanaa kaanu noyyee. Nyaatas. Maali gaa? Nyaatas.